Rabbii guddaaf file islaaminaa, Rabbii guddaaf file islaaminaa. Aadaa biraa maalitti goona, aadaa biraa maalitti goona. Islaaminaadhaan oollee bullaa, islaaminaadhaan oollee bullaa. Wadastoorunaa kitaabulaa, wadastoorunaa kitaabulaa. Menu gammadi yaa ukhtii, menu gammadi yaa ukhtii. Haajaan te taate shari'aadhatti, haajaan te taate shari'aadhatti. Yaa Rabbi sinuume, yaa Rabbi sinuume. Karaa khayriirra nu qaayime, karaa khayriirra nu qaayime. Xilaata kee shayxaana, xilaata kee shayxaana. Nutti moosisi yaa ilaahana, nutti moosisi yaa ilaahana. Xiqqaa guddaadhaan meenu daammaysi, xiqqaa guddaadhaan meenu daammaysi. Haraamii halaal nu addaan baasi, haraamii halaal nu addaan baasi. Karaa diinirra nu daawwamsi, karaa diinirra nu daawwamsi. Nasri Islaamaa mee nu gaasisi, nasri Islaamaa mee nu gaasisi. Gaafa duunallee yaa mootii samii dachii, yaa mootii samii dachii. Haatimaa teenya nu tolchi, haatimaa teenya nu tolchi. Yaa akhtii teenya kabajamtu, dhaamsa tokko beekamtu. Hakama qalbii nurraa fudhattu, amantiin teenya tarii dubbattu. Hakama qalbii nurraa fudhattu, amantiin teenya tarii dubbattu. Yaa akhtii teenya ta musliimaa, mana keessanii baatemmaa, kan itti deemtus bar mana namaa. Akka ta'uun garuu ganumaa, kan itti deemtus bar mana namaa, mana kee ta'uun garuu ganumaa. Kabira deemtu salagaadha, jaalalti isaa akka abbaadha. Atis ta'if gaame akka haadha, harkumaan keessaa jiru mi'aadha. Atis ta'if gaame akka haadha, harkumaan keessaa jiru mi'aadha. Dhabiyaa tantee tolfachuu, bakka inni fedhu mul'achuu, bakka inni hin feene ati fagaachuu, akka argamtu guutuun gammachuu. Bakka inni hin feene ati fagaachuu, akka argamtu guutuun gammachuu. Xiqqoo si kannuus fudhachuu, anaan sisaa jaalachuu, haasisa isaatis firraa lagachuu, abbaa mana kee qofa qabachuu. Haasisa isaatis firraa lagachuu, abbaa mana kee qofa qabachuu. Isa khilaafuu dhiisuudha, manarraa deemuu dhabuudha. Hayyama isaatiin taatu maleedha, nurraa fudhadhu gorsa dhugaadha. Hayyama isaatiin taatu maleedha, nurraa fudhadhu gorsa dhugaadha. Qabeenya isaa tiksisu, alaa mana isaa jabeessu, gorsa isaatiif jalaa caqasu, akka hin dhageenye boru wal yaasu. Gorsa isaatiif jalaa caqasu, akka hin dhageenye boru wal yaasu. Ifiteetiifis jabaatte, waan haraam irraa tiifamte. Biyya jiraachuu isaa yoo beekte, biyyarraa fagaachuullee hubatte. Biyya jiraachuu isaa yoo beekte, biyyarraa fagaachuullee hubatte. Hoggaanni kobluun booyini, hoggaanni booyuun koblini. Fuula kee gogaa garan galchini, hogga abbaa manaa wajjin teessanii. Fuula kee gogaa garan galchini, hogga abbaa manaa wajjin teessanii. Qaama kan keetii surgeessi, wasafaa durii fageessi. Arraba keetiif naamusa buusi, jaalalti tantee maddi hoggaasi. Arraba keetiif naamusa buusi, jaalalti tantee maddi hoggaasi. Waan gootullee tolchite, abbaa mana kee jaalatte. Keessummaa isaatiis akkaan guddifte, kakoflaan oollee afaan kee bante. Keessummaa isaatiis akkaan guddifte, kakoflaan oollee afaan kee bante. Yoo hamtuu gartee sobsite, dallansuu isaarraa buufte. Isuma sanuu suuta dubbifte, isa garsiifte hamtuu agarte. Isuma sanuu suuta dubbifte, isa garsiifte hamtuu agarte. Yoo hamtuu gartee sobsite, Dallansuu isaarraa buuftee isuma sanuu suuta dubbiftee isa garsiftee hamtuu agartee. Isuma sanuu suuta dubbiftee isa garsiftee hamtuu agartee. Ni sirreeffataa innini na hiiri ajjaan oolini. Naddoona gidaa hin shariiqini qaalii rabbirraa ran bahini. Naddoona gidaa hin shariiqini qaalii rabbirraa ran bahini. Amantii teetiis mul'isu ollaa keessaniis jabeessu ilmaan keessaniis diiniin guddisu waan karaa khayrii hunda ol kaasu. Ilmaan keessaniis diiniin guddisu waan karaa khayrii hunda ol kaasu. Bifuma tanaa yoo jiraatte ibaadaa rabbii qabatte nabiyyi rabbii waan jee garte intalti akkasii jannata galte. Nabiyyi rabbii waan jee garte intalti akkasii jannata galte. Jaarsaa fi jaartii muslimaa yoo diiniin jiraatan amma guyyaa borullee guyyaa qiyaamaa jannata rabbii seenuu wajjumaa. Guyyaa borullee guyyaa qiyaamaa jannata rabbii seenuu wajjumaa. Diin islaam keenya beekamaa seera irruumii guutamaa. Kunoo akkaataa fuudhaa heerumaa alhamdulillah isaan nu himaa. Kunoo akkaataa fuudhaa heerumaa alhamdulillah isaan nu himaa. Way guyyaa irraa hagammachuu aruuza diiniin galfachuu. Kan hin beeynellee kunoo barachuu yaa rabbi walii tolchi meelachuu. Kan hin beeynellee kunoo barachuu yaa rabbi walii tolchi meelachuu. Yaa warra dhufee daawwachuu laaluu qofaamii qabachuu. Kunoo amantii teenya barachuu diinii duniyaas ni qabdi lachuu. Kunoo amantii teenya barachuu diinii duniyaas ni qabdi lachuu. Diin islaam jechuun fooyyemi arkaana shanaan qofaami wanni takkalleen isa duwwaami akka inni jeen fuudhi heerumi. Wanni takkalleen isa duwwaami akka inni jeen fuudhi heerumi. Yaa ijoollee kottaa haa yaanu dhaamsa tokko haa dhaammannu hangaraadha illee qabnu aruusicha hadaamnu. Hangaraadha illee qabnu aruusicha hadaamnu. أتيناكم أتيناكم فحينا نحييكم ولولا الذهب الأحمر ما حلت بواديكم ولولا الذهب الأحمر ما حلت بواديكم ولولا الحنطة السمراء ما سامنت أزاريكم والله لولا نكاه هي ما جاءت إليكم والله لولا نكاه هي ما جاءت إليكم. يا obboleessa keenya kottu finne uqti teenya boontu kabajaadhaan akka fuutu obboleetti kee akka gootu kabajaadhaan akka fuutu obboleetti kee akka gootu mee dhagee kamaa deemtaami nikaa jechuun taphaami isiin tursii haraami mee arrasii warraami isiin tursii haraami mee arrasii warraami taana hundahuu yaadadhu warra kee tahuu abdadhu haaqasiif irraa eeggadhu hadaraa ammoo jabaadhu haaqasiif irraa eeggadhu hadaraa ammoo jabaadhu lolaatumaa yoo oolte coraa kan kee jijjiirte shaariyaa rabbii irra baate akkam taata gaafa duute shaariyaa rabbii irra baate akkam taata gaafa duute ati haala kee tolfatte gammachuu wajjin jiraatte seente baatus fafoolte dinqii takka lakkiifte seente baatus fafoolte dinqii takka lakkiifte jallaa biyyaa uwwifte shaariyaa irratti dhorkiite teetiifis diinii falkaate karaa khayrii hojjette teetiifis diinii falkaate karaa khayrii hojjette dhiiftee biraa yoo duute isiin firraa heerumte boruu qiyaamaa hogga dhufte atumaatu fuudhaa beeyte boruu qiyaamaa hogga dhufte atumaatu fuudhaa beeyte akki jee nabii. Rabbiiti, Rabbiin isin fideeti, wal cinaa isin kaheeti, maratadhu jaahan keeti, wal cinaa isin kaheeti, maratadhu jaahan keeti, kan duniyatti si qajeele, haala isaa gaariin si tole, bashaashakkaan qoqqoofne, maratadhu jaan jaalallee. Bashaashakkaan qoqqoofne, maratadhu jaan jaalallee, haala bareedaa mallaallee, isumaatu caalaa har'allee, qiyaamaa guyyaa boruullee, si as deebisaa jaartillee, qiyaamaa guyyaa boruullee, si as deebisaa jaartillee, yaa ganda keenya dhufne, bilisa keenya finne, akka nurraan bochifne, hadaraa mookkan daganne, akka nurraan bochifne, hadaraa mookkan daganne, lubbuu teetiif nyaattu nyaachisi, nillee dhuydullee obaasi, daarasi ka gaarii baasi, warra hankeetii jabeeysi, daarasi ka gaarii baasi, warra hankeetii jabeeysi, yoo hamtuu takka rakkarte, arraba hamaan darbatte, halkanii guyyaa dibgoote, shaariyaa Rabbii dagatte, halkanii guyyaa dibgoote, shaariyaa Rabbii dagatte, yaa warra gurbaa dhageeysa, nama keenya nu jabeeysa, mana si nurraa qubsiisa, hin fageessinaa dhiyeeysa, mana si nurraa qubsiisa, hin fageessinaa dhiyeeysa, barmoota diin barsiisa, jabeessuu keessan garsiisa, hin iraarsinaa dinqiirra baasa, kabajaa waliin ol baasa, hin iraarsinaa dinqiirra baasa, kabajaa waliin ol baasa, dhaamsanaa bidaaya dadda, gaafa hajji daammannaadha, hani daammatee dhalaadha, jee toltuutti hojjedhaadha, hani daammatee dhalaadha, jee toltuutti hojjedhaadha, isin tunii amaana, bilaash lolaan oolina, badii dalaydummoon dhiisina, uleen dawaan cabsina, badii dalaydummoon dhiisina, uleen dawaan cabsina, yoommoo harkaa kanniite, qaalii keeysaniin bobbaate, birxeen funaannatiin ol kaate, bilaashumaa if nyaatte, birxeen funaannatiin ol kaate, bilaashumaa if nyaatte, yaa jammaa dhiiraa dammaqaa, jaartiirraa ni qabdan haqaa, jaartiin inni qabdi haqaa, namuu gurraa if naqaa, jaartiin inni qabdi haqaa, namuu gurraa if naqaa, hayni isinirraa qabdanii, hin naqin manaa keessanii, namaa isin jibbiitanii, hayyamaa malee isaanii, namaa isin jibbiitanii, hayyamaa malee isaanii, hayni immoo jammaa dhalaadha, jireenya si tolchuudha, ifi nyaattu nyaachisuudha, daara baatullee baasuudha, ifi nyaattu nyaachisuudha, daara baatullee baasuudha, Rabbuma isinii kadhanna, wal ta'uu teessaanii feena, isin walii haa galchu jenna, nulleen hoggaas gammanna, isin walii haa galchu jenna, nulleen hoggaas gammanna, ol fuudhaati gaame harka, amiin jaanuu takka, baarakallaahu laka wa baaraka alayka, baarakallaahu laka wa baaraka alayka, wa jamaa baynakumaa fi khayri mootiin hundumaa, jiruu gaarii nu dawwamaa, amiin jaa gaammaa, jiruu gaarii nu dawwamaa, amiin jaa gaammaa. Alhamdulillahi, shukriin ka Rabbiiti, isa malee hin jiru mootiin akka isaati, isa malee hin jiru mootiin akka isaati. Muhammad nu ergee kan nu gananiise, kan ummata isaa hundarra guddise, kan ummata isaa hundarra guddise, isatti haa bu'u rahmanni Rabbiiti, aalii isaatii fi asaabaa hundatti, aalii isaatii fi asaabaa hundatti. Amma kana booda kan nuti dubbannu, diin keenya barachuuf namuu haa murannu, diin keenya barachuuf namuu haa murannu. Diinii fi barachuun amrii waajibaati. Ka Rabbirraa dhufee Islaama hundatti. Ka Rabbirraa dhufee Islaama hundatti. Namni ifin beeyne ka beeku gaafata. Wallaaluu waan baaftu jabaatee barata. Wallaaluu waan baaftu jabaatee barata. Lakkisaa yaa dhiiroo maaliif ifattaani? Tokkumaa fi lamaan osoo barattaani. Tokkumaa fi lamaan osoo barattaani. Namni waarraa barattu dachii cufa guute. Bilaashuma teessee nafseetee goddaate. Bilaashuma teessee nafseetee goddaate. Akkanumaan kaatee yoo ibaadaa goote. Ibaadaan tan taatu ifumaaf laffaate. Ibaadaan tan taatu ifumaaf laffaate. Sirraa hin gabaabsaa mee dubbiinuma. Waan ati beektuuni misaala si hima. Waan ati beektuuni misaala si hima. Osoon barin kaatee yoo makiinaa oofte. Matuma keetiifuu haraaka if goote. Matuma keetiifuu haraaka if goote. Kunoo akkasiin beektaa ibaadaallee gootu. Nama shartiin beeyneef ibaadaa waan taatu. Nama shartiin beeyneef ibaadaa waan taatu. Yaa obboleeyyan koo namuu jabaadhaadha. Dhiiraa fi dhalaadhaan toohiida baradha. Dhiiraa fi dhalaadhaan toohiida baradha. Isiniif katabne afaan keessanitti akka namuu baruu ilmii toohidaati. Akka namuu baruu ilmii toohidaati. Kan isiniif kaa'ee kitaaba kanaati. Maqaa isaa moggaasee ifaa dukkanaati. Maqaa isaa moggaasee ifaa dukkanaati. Isiniif himaa namuu dhagayaadha. Islaamummaa jechuun waan taate baraadha. Islaamummaa jechuun waan taate baraadha. Arkaana Islaamaa yoo si gaafatanii arkaana Islaamaa shanuma jettaanii. Arkaana Islaamaa shanuma jettaanii. Islaamummaa jechuun jalqabni isiidha. Laa ilaaha illallah namayyuu jechuudha. Laa ilaaha illallah namayyuu jechuudha. Laa ilaaha illallah namayyuu jechuudha. Muhammadu Rasulullah isii ta'uudha. Shahaadaa lamaan tanaa namuu dhagayaadha. Shahaadaa lamaan tanaa namuu dhagayaadha. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Arkaana Islaamaa lammeessaan salaata. Nama horii qabu sadeessaan zakaata. Nama horii qabu sadeessaan zakaata. Afreessaan soomanaa shaneessaan hajjiidha. Yoo horii qabaatte ziyaara Makkaati. Yoo horii qabaatte ziyaara Makkaati. Shahaadaa lamaan addaan namni maanaan beeyne. Hamma san baratu waa Islaaman taane. Hamma san baratu waa Islaaman taane. Laa ilaaha illallah maanaan isiidha. Rabbiin tokko malee hin jiru jechuudha. Rabbiin tokko malee hin jiru jechuudha. Muhammadu Rasuulullah maanaan isiidha. Muhammad ergaa Rabbii guddaati jechuudha. Muhammad ergaa Rabbii guddaati jechuudha. Arkaana imaanaa yoo si gaafatanii arkaanni imaanaa jahuma jettaanii. Arkaanni imaanaa jahuma jettaanii. Rabbiin tokko beektee itti amanuudha. Maleekaa Rabbiitiis itti amanuudha. Maleekaa Rabbiitiis itti amanuudha. Kitaaba Rabbiitiis itti amanuudha. Ergoowwan Rabbiitiis itti amanuudha. Ergoowwan Rabbiitiis itti amanuudha. Guyyaa akhiraadhaa itti amanuudha. Qadara Rabbiitiis itti amanuudha. Qadara Rabbiitiis itti amanuudha. Khayrii fi sharrillee Rabbumarraa taati. Asitti guutamti jaanii maanaati. Asitti guutamti jaanii maanaati. Jabaadhu baradhu lafatti hin dhiisini. Waan Rabbiin jabeesse ati hin laaffisini. Waan Rabbiin jabeesse ati hin laaffisini. Waa lafatti hin dhiisu namni aqlii qabu. Kani guyyaa boruu Rabbiin isa qabu. Kani guyyaa boruu Rabbiin isa qabu. Yoo ifii baratte see qofaan hin baatu. Warraa fi ilmaanii san gabarsiifattu. Warraa fi ilmaanii san gabarsiifattu. Maleekaa Rabbiitiis barachuu waajibi. Haadhaa fi abbaa malee isaan uume Rabbiin. Haadhaa fi abbaa malee isaan uume Rabbiin. Nyaataa fi dhugaatiis tokkollee hin qabanii. Sifti isaanii nuuraa zikriin daddabanii. Sifti isaanii nuuraa zikriin daddabanii. Dhiiraa fi dhalaadhaas tokkollee hin qabanii. Lakkoofsa isaanii hangasiin beekanii. Lakkoofsa isaanii hangasiin beekanii. Isaan 10 maqaa barachuu waajibi. Addaanin si himaa qalbeeffadhuu qabi. Addaanin si himaa qalbeeffadhuu qabi. Haduraa Jibriili ammaas Mikaa'ili. Tokko Israafiili ammaas malakul mawti. Tokko Israafiili ammaas malakul mawti. Tokko ammaas Raqiibi atiiti wajjini. Naakirii munkarii maalikii ridwaani. Naakirii munkarii maalikii ridwaani. Kitaabni gurguddaan kitaaba afurii. Tawraatii Zabuurii Injiilii Furqaanii. Tawraatii Zabuurii Injiilii Furqaanii. Tawraat ka Muusaadhaa Zabuur ka Daawwitii. Injiil ka Iisaadhaa Furqaan ka Muhammadii. Injiil ka Iisaadhaa Furqaan ka Muhammadii. Rabbiin nutti ergee ambiyoota isaa dhugumaan maratee halkii hunda keessa. Dhugumaan maratee halkii hunda keessa. Fadhinummaa isaanii hongan dhaqqabanii baliidaa fi gowwaa tokkollee hin qabanii. Baliidaa fi gowwaa tokkollee hin qabanii. Dhugaa dubbatanii kijibuun qabanii. Waani Rabbiin ergee takkallee hin dhiisanii. Waani Rabbiin ergee takkallee hin dhiisanii. Ergaa Rabbii hundaa ummata geessanii. Muujizaatti kannee ergaa isaa dhugoomse. Muujizaatti kannee ergaa isaa dhugoomse. Hangi mataa isaanii Quraanni nuu hime. Nama 25 qaawwaa hangan qabu. Nama 25 qaawwaa hangan qabu. Aadam abbaa keenyaa Idriisii fi Nuuhi. Ibraahimii Luutii Huudii fi Saalihii. Ibraahimii Luutii Huudii fi Saalihii. Tokko Ismaa'ilii Isaaqii Yaaquubii. Tokkommaa Yuusufii ammallee Ayyuubii. Tokkommaa Yuusufii ammallee Ayyuubii. Shu'aybii Haarunii Muusaa fi Yasa'ii. Zalkiflii Daawwitii Suleymaani ta'ii. Zalkiflii Daawwitii Suleymaani ta'ii. Iliyaasi Yuunusii Zakariyaa Yahyaa. Ciisaa fi Muhammad khaatimul anbiyaa. Ciisaa fi Muhammad khaatimul anbiyaa. Nagayaa rahmataa yaa Rabbitti buusi. Cufa isaanii irratti halkanii fi guyyatti. Cufa isaanii irratti halkanii fi guyyatti. Gosti nabii keenyaa Araba Makkaati. Warra Banii Haashim zarii Qureeshiidha. Warra Banii Haashim zarii Qureeshiidha. Warra Banii Haashim zarii Qureeshiidha. Hanga namti akaakoo nabii Islaama hundattuu barachuu waajibi. Islaama hundattuu barachuu waajibi. Abbaan Abdallahi Abdal Muttalibi. Haashim Abdu Manaa Qusayyii Kilaabi. Haashim Abdu Manaa Qusayyii Kilaabi. Murrata ilma Kaabii Lu'ayyii Qaalibi. Qaalib ilma Fiirii qalbeeffadhuu qabi. Qaalib ilma Fiirii qalbeeffadhuu qabi. Fiir ka Maalikii Maalik ilma Nadrii. Kinaanaa Khuzeymaa mudrikatti dabri. Kinaanaa Khuzeymaa mudrikatti dabri. Iliyaasii Mudarii Nizaarii wajjiini. Nizaar kan Maadii inni Kaadinaani. Nizaar kan Maadii inni Kaadinaani. Haati Saaminaa intala Wahaabi. Wahaab abdu manaa zuura alkilaabi. Wahaab abdu manaa zuura alkilaabi. Kilaaf kanarratti abbaa faati nabi walitti dhufanii qalbeeffadhuu qabi. Walitti dhufanii qalbeeffadhuu qabi. Ilmaan nabii keenyaa nama torbaa barii, namni sadi dhiiraa, dubri isaa afurii. Namni sadi dhiiraa, dubri isaa afurii. Qaasimii, Zainabaa, Ruqiyyaa, Faatimaa, Taanummi Kulsumii afra isaanisuma. Taanummi Kulsumii afra isaanisuma. Tokko Abdallahi, Tayyibisisuma, Xaahiriisisuma maqaan isaa hundumaa. Xaahiriisisuma maqaan isaa hundumaa. Isaan kun hundinuu ilmaan Kadiyaati. Tokko Ibraahimii ilma Maariyaati. Tokko Ibraahimii ilma Maariyaati. Ilmaan nabii keenyaa hundinuu mootota. Keessaa Faatimaa akkaan jaalata. Keessaa Faatimaa akkaan jaalata. Rabbiin haa kennu jaalala isaanii. Nutti haa mul'isu darajaa isaanii. Nutti haa mul'isu darajaa isaanii. Nama isaan jaalatu Rasuulli jaalata. Muhammad Mustafaan barabbaa rahmata. Muhammad Mustafaan barabbaa rahmata. Makkatti dhalate, Makkatti guddate, 40 keenyaa kalqiidhatti ergate. 40 keenyaa kalqiidhatti ergate. Ama 13 achuma ta'anii, eegas godaananii Madiinaa galanii. Eegas godaananii Madiinaa galanii. Ama 10 teenyaan biyyoo Madiinaadha. Duniyaarraa deemanii gama akhiraadha. Duniyaarraa deemanii gama akhiraadha. Gaafa nabii Rabbii duniyaarraa deemanii, dubartii isaanii nam sagalliisanii. Dubartii isaanii nam sagalliisanii. Takka Aishaadha, Hafsaa bin Sawdaadha. Safiyyaa, Maymuunaa jeesaan awlaada. Safiyyaa, Maymuunaa jeesaan awlaada. Safiyyaa, Maymuunaa jeesaan awlaada. Intii fi Zainabaa taanshee hiyyaadha. Beerri nabii keenyaa namayyuu bu'aadha. Amma waan haqaa ta'eef quraanaan guunnaa jechuudha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن.